الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، obboleeyyan kiyya kan muslimtoota jummaa dabre jechuun baallama waliif goone waa'ee akkaataa janaazaa itti geggeessan kana insha Allah darsii teenya tan bara dabre bara 3 dura osoo oofnuu dhaabne yookiin bara 2n dura osoo oofnuu dhaabne kara isiitti deebinaa waan jiru dhaamsa walii goonee jechuun baallamaas walii goone. Insha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baallama keenya san irratti waliin nu deebisee jira. Kanaafi arraan tana waa'ee akkaataa dhiqansa meeytaa yookiin nama du'eetii dubbannaa jechuudha. Duuti tuni xariiqatu man kaana hayya, karaa nama jiraa tahee addunyaa irratti uumamee hunda, kamaa dakarnaa qablu, akkuma ammaan dura yeroo hedduu dubbanne, guyyaa kanaan dura yeroo hedduu deddeebisnee dubbannee jirra. Kanaafuu namni hoggaanii fi mallattoon du'aa yookiin alaamaan du'aatti dhufte, wanni namni bira jiru qabu shahaadaa lamaan jechuudha. Qabsiisuu, talqiinuu kalimati laa ilaaha illallah, jecha laa ilaaha illallah qabsiisu. Namni bira tattaa'u sun ka mallattoo du'aa, namni kun mallattoo du'aa qoratuudhaan yookiin jarrabuudhaan namni kun duutii itti dhuftee mallattoodhaan namni beeku jecha laa ilaaha kana, laa ilaaha illallah jechuu kana nama duutii gara isaa dhufte san afaan kaa'uudhaaf barbaachisa. Eegaa duuba ruuhiin isaa keessaa bahuudhaaf dhawattee ijji facaafamte. Ijji tuni ruuhii fuudhama. Ruuhii tana abbaan keessaa fuudhamtu sun ni arkaa, namni biraa arguu hin danda'u. الروح من أمر ربنا سبحانه وتعالى. روحين أمر ربي خينياتي نم تقلين بيخون دندو. Hoggaa ijji ruuhii jalaa ijji facaafamtee gara samiidhaa ol banamte, ija san wali qaqqabuudhaaf barbaachisa namni bira jiru jechuudha. Ija wali qabaa, akka ilaalchi isaan fokkanne, akkasi banamtee akka nafne ija gashukkuumuu isarraa barbaachisa. Eega ija gashukkuume boodaan afaan isaallee akka hin banamne dhoorkuudhaaf barbaachisa, akka suuraan namaa kun hin fokkanneef. Eega kaayan booda, achi booda wanni namarratti barbaachisu dhiqansaaf barbaachisa. Ni dhiqanii jechuu nama kana jechi booda. Duuba dhiqansi kun akkaataa akkamitti akka gaggeeffamu bal'inaan irratti haasofnaa jechuudha. نذكر كيفية تجهيز الميت، akkaataa meeytaatti gaggeessan dubbannaa arraan tana khutbaa keenya kana keessatti. فإذا مات الميت، meeytaan hoggaanii fi du'e, ka shahiideen ta'in, ka dirree lolaatti du'e kan ta'in, meeytaan hoggaanii fi du'e, وجب dirqama ta'a على طائفة من الناس، garee takka tani dhiqansa beeytu, tani yoo ka jiraatu tahe aanaa isaa katti aanee dhiqu jechuu, aanaa isaa, yookiin yoo aanaan isaa jiraachuu baate garee takka tan ahkaama dhiqansaa sirritti beeytu san irratti dirqama ta'a. An yubaadira ilaa ghaslihi, an yubaadiru jerjeruun dafanii, ilaa ghaslihi gara isa dhiquutti jechu. Isa dhiquuf jerjeruun barbaachisaadha ta'a. Namicha du'e san, nama du'e san, dhiiraas haa ta'u dubartiis haa ta'u, isa dhiqutti jerjeruun gareen takka barbaachisaadha tahaa jechu. Duuba wayuraa'ii fi ghaslihi al-umuur aatiya, namichi nama dhiqu, warri nama dhiqu san tiifachuun barbaachisaadha taha amrii yookiin hujiilee gara dubbatamuu teessu kana akkaan eeggatuutu barbaachisaa jechuudha. Durarratti namichi hoggaanii fi du'e yookiin namittiin hoggaanii fi duute, huccuu isaa tan inni du'een irraa baasan. Huccuu isaa hoggaa irraa baasan booda qaama satrii, qaama ooraa isaa huccuu irra kaayan. Eegas booda bishaan dheeyfatanii, bishaan yoo kan sababaa isaatiif rakkoo kan finne taate, bishaan qabbanaawaatu irra bareeda. Bishaan ammaa irra hedduun keenya bishaan owwaa qofaan nama dhiinaa, bishaan qabbanaawaatu irra bareeda. Dhiquunitti. Akkumaan isin jee kana qabadhaa. Aadaa himuutti hin jiru. Aadaa isin godhattanii. Duuba bishaan dhiyeeffatan, bishaan hoggaa dhiyeeffatan booda namicha xiqqoo ol kaasanii harka laafaadhaan garaa isaa akkana godhan, harka laafaa garaarra oofan, hin jabeessan jechuudha. Hin urutan jechuudha. Harka laafaadhaan xiqqoo akkana ol qabanii, akkattis ol qabanii osoo hin taane, xiqqoo ol qabanii garaa isaa kana harka gadoorra oofan. Yoo wanni irraa bahe irraa haa bahu jecha irra oofa waa xiqqashu. Yoo irraa bahuu baatan ammoo wudu'a isaa istinjaadhaan eegalanii, eega huccuu harkatti godhatanii yookiin waan huccuu bakka bu'u eega godhatanii boodaan ol qabanii, eega garaa isaa xiqqoo qaqqabatan boodaan istinjaa godhaniif, eegas booda wudu'a godhanii jechu. Eega wudu'a godhanii fi dhiqansa eegalan, awwalan ghusluhu thalaatha, marraa 3 nama kana dhiqan. Nama kana marraa 3 yoo qulqullaa'u taate, marruma sadiitti dhadhaabtu. Marraa sadiitti namichi qaamni isaa qulqullii ta'uu, qulqullii taanaan, wanni eggaa dhiqan san wanni biraa karraa bahuu irraan baane taanaan, sadii achi waan itti deddeebistuuf hin qabdu jechuudha. Alaa maa yaraa fa'akthara, achi olillee nima dhiqama. Alaa maa yara alqaa'imuuna alaa ghaslihi, waan warri isa dhiqu yaadu irratti yookiin arku irratti ichi ol itti da'uu yoo ka barbaachisu taates, warruma dhiquuf beeka, achi ol godhuun ni danda'a. ثالثا أن تكون الغسلات وترا، dhiqinsi immoo, dhaggeeffadhu، أن تكون الغسلات dhiqinsi ta'uudhaa jee. Abbaa Abdii Abbaa abbaa nama dhaggeeffadha. Dhaga'u jira, asii waan tuqan. Aya. Irraa deemu. Laa laa laa, dhiquu ni beeku. Keessatti. Namuu dhiquu ni beeku. Keessatti kan gara ga'ee jee. Ee, ni beektan, isin hundinuu ni beektan, isinumaan dhiqee gaggeessu jira, namni biraa kan gaggeessu jiru ni. أن تكون الغسلات dhiqinsi ta'uudhaa jee. Dhiqansi tahuudha witran qarii tahu yochii ol sadii ol taheesi qarii tahu qarii tahu. Thaalithan lammaffaa sadaffaan an yuqrina maca ba'dihaa dhiqansa garii dhiqansaa ka lakkaawame kanaa wajjin sirri qabadha. Garii dhiqansaa kan lakkaawamu kanaa wajjin tahuudha sidran qurquraan tahu. Aw maa yaquumu maqaamahu yookiin waan bakka isaa dhaabbatu fi tandiifi qulqulleessuu keessatti kal ashnaan akka mandoodee, handoodee ni beektani? Akka handoodeedha, wassaabuun akka saabuunaa, akka qurquraa, akka saabunaa, dhiqansa kanaan ala osoo hin taane dhiqansuma lakkaa'amu kanaa wajji ta'uu qaba. Amma nuti waan takka ta goonuu qaba. Eega qaama qulqulleessinee dhiqansammaa wantaan dhiinu kana saabunaan dhiinu kana amma hedduu saabuna fayyadanna qurquraa waa namni barbaadu hin jiru. Kana maleedha lakkoofsa biraa lakkoofsa. Akkasii miti jechuudha. Lakkooysa kanaa wajjin ta'uudha qaba innummaan. Lakkooysuma duraa kanaa wajjin hoggaanii fi saabunaan dhiitu takka jettee lakkooyte jechuudha. Abbaa Abdallaa gartee. Witruma ta'uu qaba. Sadii olis yoo ta'e witrii ta'uu qaba. Amma nuti kigoonu dhiqansa hoggaa dhiinne boodaan sadii bishaan irra naqna. Lakkooynaa mire qarii ta'uu dhabe jechuudha. Lakkooysi silaa saabunaa wajji lakkooyte dhiite suniis lakkooysa ta'ee argamu jira. Qanti si duraa ta'a jechuudha. Qarummaarraayi maqaa jechuudha. Raabi'an afraffaan an yukhlixa ma'a aakhirihi ma'a aakhiri ghaslihi minhaa shay'un min ax-xiib. Amma dhiqansa irraa boodaa waa sadiin dhaabdu abbaan muwaazira kun jira. Dubbii tanaas hin laaftu. Waan du'aa haasa'u jira. Amma dhiqansarraa boodaa waa sadii irra dhaabduu, shan irra dhaabduu, qarii godhuu qabna jedha. Torba dhaabduu, sagalillee yooni fi warri dhiqu karaa sagaliitti siqullee yoo kasiisan taate qaruma godhuu qabda. Ammoo qarii kanarratti qarii irratti wanni ati godhuu qabdu Dhiqansa garii irratti xiibatti ida'uudha qabda ammaas. Xiibninis dhiqansuma kana keessa ta'a. Waan urgeessu dhiqansa boodaa kanaa wajjin walii idaatee goote. Sun akkami jennaan akka kaafuura. Kaafuura jechuun qorobichoo yookiin maal jedhaniin? Qabaruush jedhaniin. Yookiin waan akkasii jechuudha. Yoonif immoo dubartii taate rifeensa mataa isii diiganiit akkaan dhiqan. Yoo dubartii taate rifeensa mataa isii diiganiit dhalaan shurrubbaan deemti gaa gooftaan hin deemtu beeku. Ka gaafa dursan gooftaadha amma dhiisaniin se'aa dhalaan saabaadhaa Aayyoonninis shurrubbaa dhawatee deema. San ni hiiti jechuudha. Amma haawwan keenyaas amma shurrubbaa dhawachuu jiran. Amma dhiisanii jiran. Amashaa as kakkaansan. Naqdu dafaa'ir shurrubbaa isii diiguudha. Wa ghaslihaa jayyidan akkaan dhiqummaas. Diiganiit akkaan dhiqan mataa bareechaniif. Eega mataa diiganii dhiqan boodaan tasriihu sha'arihaa mataa isiidhaa ni filaniif jechuudha. Mataa isii qaceellosse filaniif jechuudha. Akka intala aruuza akka intala aruuza geessuu deemaniitti. Hoggachi boodaan shurrubbaa deebisanii dhawaniif. Shurrubbaa deebisanii dhawaniif isii duute saniif. Salaasa dafaa'ira shurrubbaa sadii dhawaniif. Sadii achi hin godhan hin jiru gaa. Akkasuma dhufe shari'uma akkasii dhufe. Kaataa dhiqansaati. Shurrubbaa sadii takka walakkaa lama gaafarra. Wailqaa'uhaa khalfahaa eegas boodaa gara duubaatti achi darbaniif jechu hin hidhanii gama duubaatti achi darbaniif jechu. Taasi'an an yatawallaa sirri dhageeffadha. Namichi moohuudha moohuudha ghasla dhakari arrijaal dhiira dhiquu gurbaa dhiquu dhiirti moohuudha namni biraa tokkolleen itti ida'amuu hin qabu. Yoo abbaa manaa taate malee abbaa manaa haati manaa hirmaattee dhiquu ni dandeessi. Haadha manaatis abbaan manaa itti aanee dhiquu ni danda'a. Walumsaa annisaa dhalaa immoo dhalaa immoo qabdi itti aanuu qabdi. Ati isiin tuni obboleessa keeti itti aaniin hin jiru. Obboleettii teeti itti aaniin intala teeti itti aaniin hin jiru. Osoo ijoollee illee taate namni du'e sun osoo ijoolleen ballaqin illee taate dhiira taanaan dhiirumaa itti aana dhalaa taanaan dhalumaa itti aana. وهذا هو المشروع wanni karaa godhamu. Hindi maal gotiin jechuun ta harkaa sani namni akkaataa wallaalchaallee wallaalee wallaalaa deemee jira. Shari'aa shari'aan qaceelloo biyya hunda wal geessi jaa namni. Shari'aan wal ga'uu bira dhiisi. Zamana tokko as jiranilleedha Sheekh Abdulaziz. Shuruuxa laa ilaaha arkaana laa ilaaha illallah jee kanuma hima waggaa ol ka'e. Laal laal laal. Arkaana laa ilaaha illallah jee la arkaanni la la shahaadaadhaan lama jee kanuma hima. Arkaana shahaadaatu namni hin beeku bara. Amma namni islaaminaa nuu galtee islaaminaa ni beeyna numa jaa akkanumatti. Ammoo haala islaaminaan bakka biraa jirtu. Akeekni islaaminaadha akeeka shari'aan ittiin dhufteen geggeeffamu. Kanaaf dhalaan dhalaa dhiirti dhiira. Jaarti jaarsi ni danda'a, jaartiin jaarsa ni dandeessi. Lamaan kana qofaatu hin danda'amu hin jee. Jaartiin jaarsa qaama laaluu dandeessi. Jaarsi hoo jaartii qaama laaluu danda'a. Intalti tee qaama kee ni ilaalti? Ati ni ilaalta? Yawwa. Ta gaafa jirtuuti. Ta gaafa jirtu amma ta gaafa du'aa dubbatu jira. Ta eega du'aa. Eega du'an hin jiru. Hin dhufu. Hin jirtu hin jiru. Shari'aa dubbatu jiru. Mala dubbatu hin jiru. Akka jee Ali ibn Abi Talib osoo diin malaan ta'e kophee jalaa qorra gubbaa tanaa kan jee sila. Jalaan lafa deemaa mi? Laa gubbuma tana silaa kan jee diin malan ta'u. Diin akkuma dhufe geggeeffama. Mala itti naquus hin ta'u itti ida'uus hin ta'u. Guutuudha inni. Jala kanaan najisa godhe jettee kophee jala naqxe. Yaada keeti gubbuma tanaa itti akkuma shari'aan gootu san gootu. والدليل رجان على هذه الأمور وأن دبن خنرت رجان حديث أم عطية رضي الله عنها حديث أم عطيات قالت نيت أم عطيان دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبي ربي نور السينيت ونحن نغسل ابنته زينب Haala nuti dhiiynuun intala isaa Zeeynaba. Nabiyyiin sallallahu aleyhi wasallam osoo dhiirti jaartii nama jaartii isaa hin ta'in dhiquun kaayyamamu taate silaa Rasuulli Zeeynabaa isaan dhiqa. Irra beekaa nama, irra caalaa nama, irra rahmata namaa godhaa nama silaa isaatu Zeeynabaa isaa dhiqa. Duuba nuu. Isaa dhiquu Rasuulli nurra seenee. Faqaala jee, ighsilnihaa thalaathan, isii dhiqaa itti himi, ni barsiise jechuudha. Barsiisa. Ha silaa barsiisuu irra gaa ifitti aanee waan beeku san dalaguu silaa barbaachisa. Ni barsiise jechuudha. Isii dhiqaadhaa sadii dhiqaa jee. Aw khamsan, yookiin marraa shan dhiqaa jee. Aw sab'an, yookiin hoggu torba dhiqaa jee. Aw akthara min dhalik, yookiin sanii olillee dhiqaa jee. In ra'aytunna dhalik, yoo dhiquu isii ka yaaddan taate, achi ol dhiquun barbaachisaa ta'uu yoo ka yaaddan taate dhiqaa jee. Bimaa'ii wa sidri, bishaanii fi qurquraadhaan dhiqaa, bishaanii fi qurquraa wajjin dhiqaa jee. Qaalat Ummi Axiyyaan ni jette, qultu witran, qariidhaan dhiynaa jette, qarii goonaa jetteen. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sadii, shan, torba jennaan kanumarraa faamtee achii ol yoo idaatanillee jennaan qarii goonaa jettee. Qaala na'am, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ee jeen. Waja'alna godhaa fil aakhiri, xumura irratti immoo kaafuuran, kaafuura godhaadhaa jee, qorobichoo godhaa yookiin qabaruush ni urgaa'a. Tumameeti tumaa isaatii wajjin dhiita. Eewa. Aw shay'an, yookiin shay'ii min kaafuurin, kaafuurii irraa ta'e jeen. Fa'in faraqtunna, yommuu karaawwattan tan taatan, fa'aadinnanii, na beeksisaa, hoggaa dhiittanii qulqulleessitan na beeksisaadhaa jeen. Falammaa faraqnaa, hoggaa akkaataa nabiyyiin qajeelfama nutti kenne sanii dhiinnee irraa qulqullii hin finne, aadannaahu, isat beeksifnee jette. Fa'alqaa ilaynaa hiqwahu, marxoo isaa Rasuulli gara keenya darbe. Faqaala jeen, ash'irnihaa iyyaahu, ta'anii izaarahu, marxoo isaa qaama isii kanatti aansaadhaa, qaama isiitti aansaadhaa jette. Qaamatti aansaadha, kafana jalatti qaamatti aansaadha marxoo tiyya tana jee jette. Wamashaxnaa thalathata quruunin, duuba akkasi shurrubbaa sadii dhoynee fi waalqaynaa khalfahaa, duubatti akkasi darbinee jette. Hadiisni kun ammoo wanni himu akkaataan dhiqansaa tartiiba kanaan geggeeffamaa. Wudu'aa itti eegalanii, mirgaan eegalanii, hoggaa xumuran boodaan akkasitti gaa ichi boodaa wanni itti aansan kafana itti aansanii jechuudha. Duuba haa hoggaa dhiqan kana an yughsala biqirqatin aw nahwiha. Namichi kun intala taatus gurbaa ta'us dhiqamuudha bututtuudhaan yookiin waa fakkii akka bututtuutiin hoggaa dhiqan san, taata saa'irin saatiriin lijismihi, satrii jalatti, huccuu qaama isaa osoo irraa qullaan goone qaama isaa dhiqanii jechuudha. Qaama nama sanii kanii dirree baasanii qaama qullaa dhaabanii namuu haala qaama isaa namuu laalu dhiquu osoo hin taane, waarra kaayanii awraa isaa asii fi as jidduu waarra kaayaniiti dhiqan jechuudha. Yookiin huccuma guddoo tana afaniiti huccuu jalatti namni gariin qabee gariin harkaan dhiqa jechuudha. Yoo wanni isarratti satrii ta'u isa wal wanta taatu yoo jiraanne, huccuma bal'oo tanarra afteeti namni dhiqu jalaan dhiqa jechuudha harkaan. Harkarra oofee dhiqaa jechuudha. Qaama laaluun, satrii isaa laaluun, owraa isaa laaluun hin barbaachisu jechuudha. Hoggaa qaama dhiqan, ba'da tajriidihi min thiyaabihi kullihaa. Huccuu hundarraa baaftee, hattaa botaanti illee egarraa baafte booda huccuun isarraa qulqullaa'u qaba. فإنه كذلك أقسمته كان العمل على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم، زمن رسول ربي خيستي دبين قنمته يجي كتمت دلقو ترك، كما يفيده حديث عائشة رضي الله عنها. Akkuma fayyadu hadiisni Aishaadha. Lammaa araaduu saabaan hoggaa fedhanii ghasla nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dhiquu rasuula rabbii, nabiyyiin keenya gaafa du'e, qaaluu jaan, wallaahi maa nadrii, wallaahi nuti hin beeynuu jaan, anujarridu rasuula allahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rasuula rabbii qulqulleeysinaa qaama qullaa, min thiyaabii, huccuu isaarraa qaama qulla goonaa hin beeynu, kamaa nujarridu mawtaanaa, akkaataa du'aa keenya gaafa dur qaama isaa qullaa goonee huccuu hundarraa baafnee dhiinutti rasuula rabbii dhiinaa hin beeynu jaan jee. Am naghsiluhu alayhi thiyaabuhu, akkuma jiru kanatti huccuu isaatii wajjin dhiinaadha irraan beeynu jaanii dubbiin isaan irratti wal fakkaate. Duuba wal dhaban. Lakki gariin akkuma ummataaf goonaa rasuulliin dhaammannee jaa, lakki gariin akka rasuula qaama qullaan baafnu jaa, wal dhabbiin isaan jidduu dhufte. فلما اختلفوا صحابان نبي الله محمد وقا واللبن ألقى الله عليهم النوم، روب هريب ربي الرد، هريب ربي سبحانه وتعالى إسان الرد به نمو رفيج، حتى ما منهم رجل إلا وذقنه في صدره، هنغنمو mugeetuma akkuma mugetti gateetiin isaa calaq jettee namuu kalma jeera fi hirribatti gadhiise. ثم كلمهم مكلم، waggaatana dubbataan tokko isaan dubbise، من ناحية البيت، mogguma beeyti mana rasuulaa jechuun, beeyti jechuun mana rasuulaa, mana Aishaati dubbataan isaan dubbise, sagalee qaba. لا يدرون من هو، nama inni ta'e hin beekan isaan. Maal ja'an? أن اغسلوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم في ثيابه وعليه ثيابه، رسول ربي dhiqaa haaluma huccuun irra jiruun dhiqaadha jee dubbisaan isaan dubbisa. Akkuma jiru namuu ni dhaga'e. Warri wallabe kun hundinuu saabaarraa ni dhaga'e. فقاموا إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، قال رسول ربي قاني، فغسلوا لقني، وعليه قميصه، حال قميص نساء الرجل، قميص يجون مدور يجون، حال مدور نساء الرجلون. لا لا، ما قميص يجون كايسا يسني قال قميص nuti beeynu kun baasii olii mire asuu isattara. Qamisa jechuun heedoonuu hiikkaan isaa mudawwara jechuudha. Mudawwara jechuudha. Haaluma qamisni isaa jiruun dhiqaadhaa. Kanaaf أحب اللباس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص يا رسول الله. مدورة تون نقول أحب الثياب إلى رسول الله، الرجال تما قميص، huccuudha gara rasuula rabbiitti القميص، qamisa jechuudha. Mudawwaraatu huccuu addunyaa tana jirtu irraa sani nabiyyiin uffatuu jaalatu qamisa jechuudha. ويصبون الماء، bishaan itti buusan، فوق القميص، qamisa gubbaan itti gabbuusan، ويدلكونه بالقميص، qamisumaanii rirriitan jedhe rasuula qaama isaa، دون أيديهم، harka isaanii osoo hafu qamisuma kanaan gubbaat rigaadhaa waliin gahan jechuudha. Kuni maal ta'uudha nu ibsa? Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam qamisa keessatti miicame, dhiqame. Ummanni kaan ammoo huccuu isaa guututti irraa qulqulleessanii, laakiin qaama saala isaa ija isaanii irraa ni tiisanii, bakka qaama isaa saalaa kana ni sattaran. Sattaranii dhiqanii jechuudha. Hadisni kun nu hubachiisa jechuudha. Duuba Aishaan رضي الله عنها حديث النبي صلى الله عليه وسلم osoo jiruu sahabatti hime. Eega nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام dhiqamee dhageeyse. Duuba dhageenyaan akki jette: لو استقبلت من أمري ما استدبرت. Maa ghasalahu illaa nisaa'un. Osoo waaniin amma beeke tana gaafa duraa beeke Rasuula beeran isaa malee namni biraa tokko itti aanee hin dhiqu, silaanumaa itti aanee dhiqaa jette. Dan haati manaa abbaa manaa ni dhiiti, abbaan manaa haadha manaa ni dhiqaa, kan kanarraa hafe dhiirtii dhiira dhiiti, dhalaan dhalaadha dhiiti yookiin dubartiin dubartii dhiiti. Osoo mucaa baatuullee ta'e dhalaa taanaan dhalumaa itti aana, osoo mucaa baatuullee ta'e dhiira taanaan sadarkaa sanillee osoo ga'e dhiira taanaan dhiirumaa itti aana jechuudha. Yoonii fi dhalaan duutee dhalaan dhiitu dhabamte hoo? Yoo dhiirti duutee dhiirti duutu dhabamte hoo? Akkasii tayammuma godhan. Tayammuma godhan. Qaamatti qaama dhiiraatti aantee dhalaan hin dhiitu, dhalaan dhiiratti aantee hin dhiitu. Ee, dhalaan hanga san kaa dhiifama, hanga sun kaa kun amma irraa kaffiidha jechuudha. Laafaa waan ta'eef tayammuma harkaa fi anuma hanga tayammuma jechuun qaama hunda dibuu miti, fuulumaa fi harka lamaan hangas godhanii irraa geeffatan jechuudha. Umaan qabutti aanaa sannuma dhiifte. Isiinis nama kan godhuu dhabde kaa dhiirumaatu. Ee, tayammuma godha jedhe. Akkas. Ammoo waliman tawallaa ghaslahu, nama dhiqutti itti aanee dhiqu san, namatti aanee dhiqu san, nama dhiqu saniif ajrun aziimun, mindaa ajaa'ibaa isaa jira. Mindaa ajaa'ibaa isaa jira. Waan guddaa isaa jira. Bisharxayni ithnayn, ulaagaa lamaan yoo ulaagaa lama guuttate, namichi nama dhiqu san ulaagaa lama yoo guuttate, mindaan isaa waan gana hin jaamu, hunuma sawaabni isaa. Fabushra, manguddoo teenya nama dhiituuf gammachuutu jira. Alawwal, ta duraa, an yastura alayhi, eybii namicha irratti arga. Namni kun uffatee deema, eybii qaama isaa irraa waan adda addaa qabaatuutu mala. Waan san dhoysuudha qaba. Aboo, abaluu bara edoonuu huccuma keessa maarree malee jee gabbee waa haasa'uu qabu. Yookiin bara sirraa qabaatuun mala, yookiin waan adda addaa qaama kanarraa qabaatuun mala. Si galee? Waan san himuu qabu. Dhoysuu qabaa jedhe. Kitaabaan himu. Atius usa. Kitaabaan himu jira, usa dhaggeeffadha. Yoo amma dura himellee akka dhiisuufiin himu jiretti. Akkanaa mire, yoo amma dura himellee akka sawaaba miindaa kan duraan balleessine, miindaa guddaa tokko Rasuulli mutaa miindaa guddaa san akka hin dhabneef waan kana si galee dhoysuu qaba jechuudha. Miindaa guddaa tokko Rasuulli alayhi salaatu wassalaam godheef, miindaa san argachuudhaaf dhoysuudhaa isarraa barbaachise. Himuu qabuun jedhe. Mindaa dhabe kaa, mindaa dhabe hoggaasan. Haye, an yastura alayhi, namicha dhiqe san irra dhoysuu qaba waan eeybii qaama isaa irraa arge. Walaa yuhaddith, odeysuu dhabu, bimaa qad yaraa min almakruuhi, dhugaa waan arke jechuu, waan jibbamtuu qaama namichaa irratti arke takkallee himuu dhabuudha qaba. Hoggaasan mindaan guddaan isaaf jira. Liqawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nabiyyi sallallahu alayhi wasallam jee: man ghasala musliman, namni nama muslimaa dhiqe jee, dhalaa tahuu dhiira tahuu, dhalaan dhalaa hoggaa dhiitu, dhiirti dhiira hoggaa dhiite, muslima akka isii, muslima akka isaa. Abaluun huccuma ofirratti toltee deemte malee itti fataa tii hin qabdu jettee gabbaatee haasa'uu hin qabdu. Abaluu akkas ta'ee bara rakkoon waan takka illee akka eebii dhiirarraa arkees namichi dhiirtiin himuu hin qabdu. Du'e inni fuula Rabbii gale. Eebii Rabbiin isa sattare addunyaa irratti inni himuu hin danda'u, hin qabu. Fakatama alayhi, karra dhoyse, ghafara lahu Allahu, Rabbiin isaaf araaramaa je. Nama muslimaa dhiqee, eybii inni qaama isaarraa qabu sababaa dhiquutiin qaama isaa irratti arge ka dhoyse, Rabbiin isaaf araarama. 40 kabiiratan, dilii gurguddoo inni dalage 40 tokkorraa haqa jira. Dilii 40 inni dalage 40 irraa haqaa jira Rabbiin. Namni ammoo itti aanee ammallee isa awwaale, dachii isaa qotee isa awwaale, فأجنه isa awwaale، أجر عليه كأجر مسكن أسكنه إياه إلى يوم القيامة. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isarratti oofa miindaa akka nama mana namaa jaaree mana qubsiisee. Namicha san akka nama isaa jaaree, mana isaa, mana ifii jaaree, waa hundaa'uu irraa fixee isa qubsiiseeti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa miindaa namicha isa awwaale san irratti oofaa jedhe, ilaa yawmi alqiyaama, hanga guyyaa qiyaamaatti. Qabrii namaa qottee nama awwaaluu kana keessa waa guddaa jira. Akkuma nama tokko mana jaartee akka nama namaa kennitee, miindaan isaalleen kacituu miti. Hanga guyyaa qiyaamaatti achi keessa ta'a waan ta'eef jecha, hanga guyyaa qiyaamaatti miindaa siif deema, yoo isa booda duute illee jechuudha. Miindaan cinne jechuudha. Sawaaban cinne jechuudha. Wal awwaaluudhaa fi wal dhiquun kun waan guddaa qaba. Afoshaa malee waliin awwaaltan. Akka nama jaalattanillee maletti walitti hin dhiyaattan. Duuti waa isin rifachiifte. Nama gartee beeytan qofaa isin rifachiise. Nabiyyiin sallallahu alaihi wa alihi wasallam hattaa meeytaa janaazaa akka karaa deemuuf dhaabbatee bar Rasuulli lafaa ka'ee, duuti abbummaan fedhe yoo deene nama rifachiifti. Ummata keenya, wal awwaaluu dhaqabne miindaa kana harkatuudha. Tan immaa afooshaaf jecha wal awwaaltan san afooshuma taati. Waman kafanahu, namni immoo isa kafane, uffata bitee fi isa kafane, kasaahu Allahu yawma alqiyaama, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala guyyaa qiyaamaa isa uffisa, min sundusin wa istabraqi aljanna, hariira qaqallaa jannataatii fi hariira fufurdamaa jannatarraa ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isa uffisa. Magaalaa bittee uffistu, ta mana jirtu itti kennitee uffistu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hariira jannataa qaqallaa fi fufurdifamaa taherraa Rabbiin isa uffisaa jedhe. Waluma awwaaluu gabaabdu tan kanuma laaftuu ilmi namaa laalu kana sadarkaa guddaa kana shari'aan lafa keessee fi jechuudha. Tokkoffaan namicha rakkoo namicha irratti arge dhoysuu kanaanii miindaa guddaa kana argata. Lammaffaan an yabtaghiya bidhalika wajha Allah, hoggaa dhiqu san miindaa keessa barbaadu, fuula Rabbiittiin barbaadu, niyaa gaariidhaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa miindaa guyyaa qiyaamaa itti naa kataba jettee namicha san dhiqu. Laa yuriidu bihi jazaa'an walaa shukuura, galatan barbaadin, si faarsuu illee hin barbaadin. Aboo, abaluu dhiquu beeka kanaan jaaniif qalbii tee keessa dhufnaan kutte. Ati bar abaluutti aanee dhiqe hanaan jaanii na booda haalaan jaaniif qalbii tee keessa wanni kanaa dhufnaan si harkaa kutte. Galatan barbaadin, faaruun barbaadin, walaa shay'an min umuuri dunyaa, wahuma takka waan addunyaa irraa hin barbaadin. Rabbumaaf jecha dhiqe obboleessa kee hoggaa dhiqe. لما تقرر في الشرع أن الله تبارك وتعالى لا يقبل من العبادة إلا ما كان خالصا لوجهه الكريم. Eega waa isiin tun shari'aa irraa tahuun ka mirkanaa'u tahe, waan fuula Rabbiitiif tahe malee, Rabbiin waan fuula isaatiif qulqullii tahe malee sirraan qeebalu waan tahe, Rabbumaaf jecha hoggaa dhiqxu san dhiqi. والأدلة على ذلك كثيرة. Ragaan kanarratti hedduu hedduu jira. منها قوله تعالى: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قل ji'iin: إنما أنا بشر، ani nama، مثلكم، fakkii keeysaniiti, namuma fakkii keeysaniiti. يوحى إلي، akkana jiin jee. Rasulli keenya nama, nabiyyin صلى الله عليه وسلم nama moo namaa miti? Hin duune, du'e miti. إنك ميت وإنهم ميتون. لما مات رسول الله jennee reefu dubbanne. Nabiyyiin hoggaa du'e jedhe. Nabiyyiin ni deeme jennaan moo ni du'e jennaan? Nama ni du'ee tana diduutu ni deeme jaaban. Nabiyyiin ni xawaafe jedhe. Kuni suufiyyaa waan akkasii jaa. قل ji'iin: إنما أنا بشر مثلكم، an nama akka keeysaniiti je, namuma akka keeysaniiti je. يوحى إلي، gara kiyya beeksifni godhe, Rabbi gara kiyya beeksisa godhe. أنما إلهكم إله واحد، gabbaramaan keessan gabbaramaa tokko qofa. Ha gabbartii haqa godhatu, malaayikaan haqan godhatu, ani haqan godhadhu, ambiyoonni tokkollee nu haqan godhatu. Eega Rasuulli haqan godhanne, awliyaan dhagaa haqan godhatu, mukaa fi dhagaan haqan godhatu, layni haqan godhatu, jinniin haqan godhatu. Ibaadaa Rabbuma qofaatu haqa godhatu. Kanaaf إنما إلهكم، gabbaramaan keessan ka gabbartii haqa godhatu، إله واحد، Rabbii tokko qofa. Isuma qofaatu gabbartii haqa godhatu. Isa gabbaruu, kadhatu, kajeelu, sodaatu, sujuuduu fi isaan xawaafu. Qabri Sheekh Hussein dhayxee, anaajina dhayxee, holqa Soofumar dhayxee achi nannaanna'u, ziyaaraan achi haraami, dhoorka. مهما كان، abbaan fedhees haa ta'u, hin dhagahin jala. Warra Feesbuukaa tokko zamana kana holqa Sheekh Umar faa kana keessa deddeema beeyte. Waan akkasiisan abbaa fedhees haa ta'u. Samii tanarrallee haa akka karaamaatti, akka bareedinaatti sheekaas ta'e akkana haa ta'e, hin dhagahin sanirra. هذا كفر بالله. Ziyaaraa bakkuma sadii qofa kadhaquu hin danda'amu. Sangaa isiniif deema. Aya ni beektan isin hundinuu. أنما إلهكم إله واحد. Rabbiin keessan tokkuma qofa jedhe. Rabbiin keessan haa gabbartii haqa godhatu tokkuma qofa jedhe. فمن كان يرجو لقاء ربه، namni kajeelu ammoo qunnamuu Rabbii isaa namni kajeelu، فليعمل عملا صالحا، dalagaa gaarii haa hojjetu hije. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا، hin sharrasiisin ibaadaa Rabbii isaatti nam tokkollee sharrasiisin. أي لا يقصد بها غير وجه الله تعالى، وجه ربي waan hin ta'in keessatti hamiluu hin hamilinii jechuudha Rabbiin سبحانه وتعالى dubbate. Idan dhiqansa kana keessatti ati hoggaa dhiitu wajhii Rabbii barbaaduudhaaf dhiqi, sawaabatti barbaaduudhaaf dhiqi. Waa lamaan kana qabaannaan mindaa guddaa san Rabbiin سبحانه وتعالى dilii gurguddoo 40 siif irra dabruun Rabbii mirkaniidha jechuudha. Nabiyyi صلى الله عليه وسلم akki jedhe saabichaan: بشر هذه الأمة، ummata kana gammachiisi jedhe. Ummata Muhammad kana gammachiisi, ummata kiyya kana gammachiisi jedhe. بالثناء، sadarkaadhaan gammachiisi. والتمكين في البلاد، biyya keessatti Rabbiin isaanii mijaa'u gammachiisi. والنصر، tumsaan gammachiisi. والرفعة، olaantummaan gammachiisi. في الدين، diin keessatti. Ummanni Muhammad kana Rabbiin baallama seeneefii jira. Olaantummaan diin keessatti isaan jiraachisuu, isaanii tumsuu, isaan ol fuudhuu, biyya isaanii keessatti haala isaanii mijjeessee isaan jiraachisuu Rabbiin baallama seeneef. Ammoo waman amila minhum bi'amali al-aakhiraa lid-dunyaa, namni ilma ummata kiyya kanarraa hojjate dalagaa silaa aakhiraadhaa addunyaaf jecha ka hojjate, addunyaa ittiin arkatuudhaaf, faaruu tahuu, maallaqa ittiin arkachuu tahuu, galata ittiin arkachuu tahuu, falaysa lahu fil aakhirati nasiib, aakhira qoonni isaaf hin jiru jedhe. Idan ummanni kun maadaama waan karaa hadiisaa Qur'aana irratti deemaniin Rabbiin tumsa isaanii baallame. Ammoo waan silaa aakhiraaf dalagan san addunyaaf yoo dalagan qooda aakhiraadhaa homaan argatan. Kanaaf hadiisni kun wanni ibsu dhiqansi waan aakhiraadhaaf jecha obboleessa kee dhiitu. Eega ka dhiitu taate Rabbumaaf jecha dhiqi. Yommoo ka dantaa biraa keessa barbaaduudhaaf ka dhiitu taate aakhiratti qooda hin qabdu, mindaa guddaa kana dhabdaa jechuudha. Kanaaf hadiisa Ahmadii odeessee, ilmasaa Abdallahi illeen odeessee fi Zawaa'id al-Musnad wa Ibn Hibbaana fi Sahihi wal hadiisu kulluhaa akhrajahu al-sahahahu al-Imam al-Albani fi kitaabihi Ahkaam al-Janaa'is rahimahullahu ta'ala. Idan kanaaf wanni akkaan barbaachisaa ta'e nama hoggaa dhiitan akkaataa kanaan dhiquu barbaachisaa. Insha Allah afaan Oromootiin irra deebi'ee akkaataa dhiqansaa isinii ibsuun oolu, ka dhageefis irra deebii taha, kan dhaga'iniif barmoota taha. Insha Allah darsiin teenya asuma dhaabbata. وصلى اللهم وصل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما.